Jimmaa karaa boqqoolloo. Wayii. Kamtu budaadha isiniif ishii keessaa? Hayyuu danda'a. Ashama, akkam hordoftoota kiyya, bakka jirtan keenya sinaa qabu jecha, viidiyoo biraatiin walitti deemnee jirra. Viidiyoo kanatti akka bohaartan, akka gammaddan abdii guddaan sirraa qaba. Namoonni chaanaalii kanaaf faara tatta yoo jiraatan subscribe gochuun dagatinaa, mallattoo notification tuqaan sin jechuu barbaada. Yaada yoo qabaattan koomentii barreessa. Namoonni immoo viidiyoo social media yookiin viidiyoo nama bohaarsan, viidiyoo nama barsiisan, viidiyoo irratti react godhu naaf erguu barbaadan karaa social media koo kanaan naaf erguu dandeessu. Viidiyoo kana yoo jaalattan like godhaa, haga dhumaatti na daawwadha. Viidiyoon keenya jalqabaa viidiyoo haati warraa Hacaaluu Hundeessaa surprise taatee jirti. Waliin daawwanna. የጀመርን ሶስተኛ ቀናችን ማለት ነው። ስራው ከምን ደረሰ ላሳያችሁ። Mucaan kun ገና beektu yoo ta'e TikTok irratti suura baay'ee kaasa. ጨርሰናል። ተቆራርጦ በተለያዩ Waa dhugaa suura baay'ee bareedu kaaseen manatti geessaa feera. Waa. Wayii. Waa dhugaa baay'ee namatti tola. Gurbaa kana baay'ee dinqisiifadhan TikTok irratti. Dhugaa mucaan kun TikTok irratti suura ajaa'ibaa, suura babbareedan, suura creative ta'e yookiin suura bifa addaatiin kan inni sketch godhu yookiin kan inni suura kaasu. Inuma uuma yookiin inuma fakkeessee lafa kaa'a. Viidiyoo isa tokko tokko waliin ilaalame. Mucaan kun guutummaa viidiyoo kana YouTube channel isaa irraa argattu, ganaa gadhiisa. Kan akka promotion kana advertise gochuudha kan inni gadhiisee kute. Saniif linkii isaa description jala isiniif kaa'a, guutummaa isaan daawwattu yeroo inni gadhiisu jechuudha. Suura kana fa'aa isatu kaase. Brook Art. Suurota ajaa'ibaa kan inni kaasu. Yaadani? Al tokkicha suura afur fa'aa wal faana kaasa, waan nama dhibu. Mucaan baay'ee TikTok irratti dinqisiifadhu mucaa kanadha. Argitanii, wal faana suura nama shanii. Miilaan illee suuraan kaasa, waan nama dhibu. Gadi gala gasheeti sayyuu filee. Agarsiisa. Sobeeti ammoo, sobeeti ammoo, garaan dadhabee na dhukkubamoo. Sobeeti ammoo, sobeeti ammoo, Na dhukkubamoo. Sobeeti ammoo. እማዬ ስልክ ይፈልግሻል፣ ስልክ ይፈልግሻል። ዘውድዬ ናት፣ አናግሪያት። Hello. Ayii. Hello. Jaartii irraa kaas bilbila isin barbaadanii tension ta'an irraa isaan akka bilbilaas ta'eef slipper ta'e adda hin baasne. Dhugaa viidiyoon kun viidiyoo social media irra baay'ee naanna'aa turedha. Suurri isaa illee. Dubartii yookiin jaartii dadhabduu kanatu budaadha jedhaniiti gaa kan isaan akkasitti yaa'anii reebanii. Jaartii hiyyeetti, jaartii dadhabduutti akkasitti taphataa jiru. Tu waan fedhe ta'eeyyuu, tu waan barbaadde gooteeyyuu, dhala namaa akkas gochuun gaarii miti. Jaartii baay'ee nama gaddisiistu. Enggak, baay'ee nama gaddisiisu jaartiin kun. Ko'ummaa ishee Walaloo kana ilaaltanii dhaggeeffanna. Maaliif itti duultanii, hiyyeettii haadha dhiiraa du'a itti murtanii? Osuma badii gootee hojjettee argamtes yakka harka akkamiin dandeessee itti buufatte dhakaa? Hammeenya keenya cimee daangaa darbeem, yaa sabaa, lubbuun nama qulqulluu maaloomaaf bakkeetti hafaa? Safuuf namummaa gattee maaf cabsite boquu ishee? Osoo haadha kee taate maaluma goota bakka ishee? Namarraa kan dhalate namuu namaaf miseensa, isa kamtu budaadha isiniif ishii keessa. Namarraa kan dhalate namuu namaaf miseensa, isa kamtu budaadha isiniif ishii keessa. Dhugaa gochi kun baay'ee nama gaddisiisas, garuu sanas ta'u kanas akkasii akkasuma ammatuma ta'ee argame iyyuu orkeestiin tarkaanfii irratti fudhachuun gaarii ta'e natti mul'atu. Jala dabar tokko Baqqalee Garbaa gara biyya keenyaa dhufe, gidduu jijjiiramni dhufe keessa namooti abaluu budaadhaa, abaluu sana dhee wal irratti keetu mana walitti gubee wal ajjeesaa ture. Dhufee baay'ee dheekkame, kana gochuun siirra hin jiraatu, kun gaarii miti. Inni musliimaa amantii qabdaa du'aa itti godhii, inni kiristaanaas karaa amantii keetiin Yesuus hin jedhi ifadhu malee, kun hafuura malee hafuura hamaadha, kun immoo kadhataan cabaa waan akkas jedhee uummata gorsee uummata dheekkamee haasofsiisee deema. Wanti kun nama biratti fudhatama hin qabu. Du'aa gochuudha bakka hafuura waan ta'eef, inni amantii isaatiin jabaatee ofirraa dhorkuudha hafuura hamaa yookiin hafuura budaa, hafuura maal maal jedhan kana jechuudha. Inni amantii qabaniin du'aa gochuudha. Malee akkas bakkeetti baasanii jaartii dadhabduu jaartii yeetii irratti tarkaanfii fudhachuun gaarii miti. Waaqa birattis fudhatama hin qabu. Warra qeeranaa jirtu. Meeqee? Hin baddu, hin baddu. Sida dabalee koo. Erga nu daangessanii buleen. Ciwaanne amboora calaqqiste. Dhugaa amaaziniin kun baay'ee namatti tolu. TikTok irra viidiyoon isaanii baay'ee naannaa baay'eetu jira. Dhugaa baay'ee namatti tola. Wani. Maala lafee jedhi qabana. Wayo wayo. Caccabsee nyaatu inni haadha gadi raa'u. Mucaan kun maal boosi jettanii yaaddu? Dhugaa baay'ee namatti toltu mucaan kun. Jirra. Haye. Jirra, jirra, jirra. Jirra. Minong. Jirra. Jirra. Jimma karaa boqqoolloo. Karaa boqqoolloo keessa gabaa. Jimmaa taraa boqqolloo. Jirra. Jirra, jirra, jirra. Maazireen kun baay'ee baay'ee namatti tolu. Sirba baay'ee jaallatamaa ta'e, mata dureen isaa "Kottuu maaloo gaafa sanbataa" kan jedhu kan eenyuti? Baay'ee danda'a. Baay'ee danda'a. Kottu maaloo gaafa sanbataa, maaloo gaafa sanbataa sirba jiru taa'ee danda'a. Egaa abbaan viidiyoo kana ediititti godhe yookiin harree alaa koo ediititti godhe kun godhe. Hordoftoota kiyyaa, viidiyoon siif qabadhe kana fakkaata. Akkatti bohaartan, akkatti gammaddan abdii guddaan siirraa qaba. Namoonni hagamatti subscribe godhanii daawwachaa jirtan subscribe gochuun dagatinaa, yaada yoo qabaattan koomentii barreessaa, mallattoo notifiikeeshinii tuquun dagatinaa jechuu barbaada. Yeroo biraa viidiyoo biraatiin hanga walitti deebi'utti nagaan tura.